Saahibi, har'a wayii si mari'achuu barbaada yaa'u. Maal naa mari'achuu barbaada? Har'a mana keessanii si wajji buluu barbaada. Mana keessanii? Maal na jalaa goota? Maal rakkoo qaba? Mana keenyaa maal na jalaa goota? Awoo saahibi, abbaan kiyya galgala irraa gaafuma si gaafadha. Meesoo dhagee, abbaan kiyya aardiidha. Zaata na mirqaanee ta'a. Ana siifaa si dha'uu mala. Maal na jalaa goota mana keenya? Nyaata si nyaadhu, mana keessa numan bulaa, nama bulchitanii. Obboleessoo, an laal, cinqii kiyyaas namaan hin ga'u. Cinqii namaatis hin danda'u. Cinqii akkanaa chuma nurraa qabadha. Hokka saahibi, booda nadhiisee deemtee bakkaatis nadhiisee deemtee. Maaluma fitinaan akkana hudduu bal'attu haa abbaa barate rabbiin nuti kanneen galgala irraa gaafuma na gaafata, nu cinqamee waan boromsa kanaas ni himsiisa. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Eenyu boo hawlaatii eeggadha'u kun? Ana mutassira dhana jala banu. Obsi boo, banee banee dhaabbadhu. Eessa abbaa keetii dhufte za'a tana nati? Kan halkan galgala taa'ee si yookaan dalagan qaba, Ingiliffan si qo'achise yee kan taa'u, eessa abbaa keetii oolte dhufte? Hiriyaa ijoollee yerootti kiyyaa wajjiniin qilleensa fudha jeetiin ala akka ture dhufe baaba. Qilleensi si haa fuudhu, yaa qilleensi fuudhu. Qilleensa maal fudhatta? An ganama hojiin qaba. Ingiliffan si qo'achise jeetiin taa'u jira. Kottu qaxxaa kana gaafif deebii keenya deemna. Kottu qaxxaa. Kottu. Kottu. Har'a baabaa, wallaahi mataan kun kiyyaa miti, mataan kun narran taa'u, wallaahi mataan na dhukkuba baabaa, har'a gaafiif deebii hin danda'u, har'aan tana rafuun fadha, mataan kun inuma narran taa'u, akkatti na dhukkuba. Kottu qaxxaa. Mataan na dhukkuba. Sira taa'u didee mataan. Ifirraa fuudhi lafa kaayi. Duraanuu mataa maal qabdaa miti. Buqqee qullaa rabbii sitti uume. Mataa ifirraa fuudhi achi lafa kaayi, kottu taa'e tas. Yoo sirraan fuudhame kottu, mataanaa sirraa fuudhee lafa kaa'a. Mataan eeka kee hin ta'in efa sirra taa'uu dide, ifirraa lafa kaayi. Atumti kottu as taa'i. Nayyee, bakka eegale gaafiif deebii. Hayyee, gaafii teenya inni jalqabaa jechuun irra gaafii bareedduu ta duraanitti irra illee laaftuudhaan sii barreessee jechuudha. Gaafii duraan irra laaftuudha. Gaafiin teenya inni jalqabaa OPDO duraaniitii fi biltsiginnaa ammaan tanaa wal fakkeenya isaanii afaan faranjiitiin, afaan ingiliffaatiin nu ibsi. Addunyaan isa akka dhageessu. Kanuma biltsiginnaa with OPDO, the different qalqalloo, the same boqqolloo. Biltsiginnaa with OPDO, the different qalqalloo, the same boqqolloo. Hayyee, gaafii itti aantu. Fakkeenyaaf, buna fe'ee yoon kara magaalaa osoon deemutti jiru, buna gurgurachuudhaaf osoon harra irratti fe'ee kara magaalaa deemutti jiru, faranjichi tokko makiinaadhaan na afaan dhufee harree tiyya dha'ee yoo buna irraa gad naqe, naa kafalii buna kiyya yoon je'uu ni barbaade. Akkami afaan Ingiliffaatiin akkamittiin je'an faranjicha kanaan? Irra si deebi'a. Faranjichi tokko makiinaan na afaan dhufee naa harree irratti buna fe'ee deemutti jiru. Harree tiyya yoo dha'ee buna irraa gad naqe, naa kafalee akkamittiin je'an? Oh, tun gaafii salphaadhaa mi baaba. The donkey is harree. The car is makiina. The coffee is bunna. Galabaxeeshin kafaleeshin jettaan. Irra si deebi'a. The donkey is harree. The car is makiina. The coffee is bunna. Galabaxeeshin kafaleeshin jettaan. Gaafii salphaadhaa mi baaba tun. Hayyee, gaafii itti aantu. Amma fakkeenyaaf yooniin haatee dhungadhe. Haatee yooniin dhungadhe afaan Ingiliffaatiin maali? Ayyoon haatee dhungadhe afaan Ingiliffaatiin akkamitti himtame? The father is kissing mother. Yaa mudassiree kiyya, dubbiin tante afaan kara hudduu hudduun kara afaanii takkallee ishii waan kana hin taane hangal qoy, amma gaafii takka si qaba. What is this? Baabaa, tun Waatiyyoo Abdulaziz qa. Waatiyyoo Abdulaziz. Kayatu, what is your?